Assalaamu Aleykum Warahmatullaahi Wabarakaatuhu Obboleeyyan kiyya qaqqaalii kabajamoo. Munaafiqummaarraa akka qulqullooytu jaalattaa? Atiin kuni warra ibiddaatii mitii ja'amtee akka qulqullooytu jaalattaa? Akka Rabbi biratti katabamtu jaalattaa? Eeyyeen nin jaaladha dhiiroo maalii anaan jettee na gaafachuu mala. Deebisaan Ergamaan Rabbii Sallallaahu Aleyhi Wasallam waan je'e hadiisa Riwaayaa Tirmiiziin gabaasee Sheekh Muhammad Naasiruddiin Albaaniin hasana godhe keessatti waan je'e, Man sallaa lillaahi arba'iina yawman fii jamaa'atin, namni guyyaa 40 jamaa'aan salaate, ka gartee takbiiratul ihraam yookaa takbiirtaa duraa dhaqqabatee jiruun guyyaa 40 jamaa'aadhaan yoo ka salaatu tahe, kutiba lahu baraa'ataan, qulqullina lamaatutu isaaf katabama. Waa lamarraa ni qulqullaawa jechuudha. Akka inni qulqullaawee jiru waa lamarraa ni katabama, galmee Rabbii biratti katabama. Maali fi maalirraa? Baraa'atun minan naar, ibiddarraa Rabbiin qulqulleeysa, fi wa baraa'atun minan nifaaq, munaafiqummaarraahis isa qulqulleeysa. Abaluun kuni munaafiqaa miti, abaluun kuni warra ibiddaatii miti jedhamtee Rabbi biratti qulqullooyta, Rabbi biratti galmeeffamta. Sanii jecha dalagaa xiqqoo ammoo sawaabni isaa guddaa salaata jama'aan salaati. Salaata guyyaa 40 namni jama'aan salaate ka gartee takbiiratul ihraam, takbiirtaa duraa dhaqqabatee jiru, waa lamarraa qulqullaawa: ibiddarraa qulqullaawa, munaafiqummaarraa qulqullaawa. Ammallee Rabbi biratti abaluun kuni munaafiqaa miti, abaluun kuni warra ibiddaatii miti jaamteeti Rabbi biratti katabamta. Dalagaa xiqqoo, hojii xiqqaa ammoo sawaabni isaa guddaa. Assalaamu aleykum.